kabajamtoota hordoftoota keenya qophiin tibban miidiyaalee irraa jalqabeera. Qophiin kun dhimmoonni oktaawaa miidiyaalee biyya keessaa fi alaan xiyyeeffannaa argatan qindeeffamanii kan itti dhiyaatanidha. Qopheessaan sagantichaa Aan Adam Saidii hanga xumura qophichaatti nu waliin akka turtaniif immoo kabajaan isin affeerra. Mootummaa fi wayyaaneen waliigaltee nagaa mallatteessuun isaanii dhimma tibba kana miidiyaalee addunyaan bal'inaan gabaafamedha. A surprise deal has been reached between the government of Ethiopia and rebel forces in Tigray for a permanent ceasefire. Ethiopia's warring sides signed a historic peace deal today, effectively ending the country's nearly 2-year civil war. Waliigalteen nagaa Afrikaa kibbaatti gahame kun kan mallatteeffame mariin guyyoota 10 erga taasifameen booda. BBC'n waliigalticha ministara muummee Dr. Abiy Ahmediif injifannoo guddaadha jechuun gabaaseera. Marichi gamtaa Afrikaa jalatti kan adeemsifamedha. Kunis rakkoo Afrikaa Afrikaanotaan furuun akka danda'amu kan agarsiisedha jedhamuun leellifameera. Marii qaamolee lamaan gidduutti taasifamaa ture dursaa kan turan ergamaan addaa gamtaa Afrikaa Oliseengoon Obasaanjoo marichaan booda ibsa kennaniin Itoophiyaanotaaf barii haaraati jechuun ibsaniiru. Waliigaltichaan wayyaaneen hidhannoo isaa hiikuuf waliigaleera. Mootummaa federaalaa bakka bu'uun waliigalticha kan mallatteessan ambaasaaddar Redwaan Hussein waliigaltichi Itoophiyaanotaa fi addunyaa maraaf kan fayyadudha jedhan. Jala garee wayyaanee kan dursan obbo Getaachoo Raddaa Gamasaaniin waliigalticha jalqabbii haaraa jechuun leellisaniiru. Waliigaltichaan Itoophiyaatti raayyaan ittisa biyyaa tokko qofti akka jiraatu, wayyaaneen hidhannoo isaa akka hiikkatu, waraanicha waaraan dhaabu, namoota waraanichaan miidhamaniif deeggarsa namoomaa taasisuu fi tajaajila bu'uuraa lammiileef dhaqqabsiisuuf waliigalameera. Marii nageenyaa Afrikaa kibbaatti taasifameen yaadonni Itoophiyaan marichaaf dhiyeessite 100%tti fudhatamummaa argachuu isaanii ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed himaniiru. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed sagantaa sirna jalqabsiisuu misooma bu'aa beeyladoota biyyaalessaa Leemaatti Turfaat jedhamu irratti haasaa taasisaniiru. Sagantichi magaalaa Arbaa Mincitti kan adeemsifamedha. Haasaa isaaniinis waraana cimsinanii jibbina nuti kan barbaannu nagaa fi badhaadhina jedhanii mootummaan isaaniis carraa nageenya argame akka fudhatu dubbataniiru. Injifannoon marichaan argame injifannoo gootonni ilmaan Itoophiyaa lafarratti argamsiisan akka raggaasisus dubbataniiru. Injifannoowwan argaman keessaas tokko birmadummaan Itoophiyaa mariifin dhihaatu kan jedhu qaamolee lamaaniinuu fudhatamummaa kan argate ta'us ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ibsaniiru. Inni lammaffaan immoo biyya tokko keessatti raayyaa ittisaa tokko olitti hin barbaachisu kan jedhuuti. Kana malees filannoon seeran alaa Tigraayitti adeemsifamee ture haqame seera qabeessaan akka bakka bu'uuf walii galamuu ibsaniiru. Gaaffileen daangaan wal qabatanii ka'anis lubbuu namaa osoo hin galaafatin marii fi seera biyyattii qofaan akka hiikamaniif walii galtee ragahamus beeksaniiru. Injifannoon nagaa argame Itoophiyaaf carraa guddaa ta'uu eeruun lammiileen Itoophiyaa Tigraay ijaaruuf waliin haa dhaabbannu jechuunis waamicha isaanii dhiyeessaniiru. Waliigalticha hojiirra oolchuuf kutannoo guddaa akka qabanis dubbataniiru. Turistoonni addunyaa hedduun waliigaltee nagaa mallatteeffame kana leellisaniiru. Dubbi himaa ministeera dhimma alaa Ameerikaa Ned Price waliigalteen mootummaa fi wayyaanee gidduutti mallatteeffame nageenya fiduuf tarkaanfii guddaadha jechuun ibsan. Dubbi himaan dhaabbata mootummoota gamtooman Isteefaanii Dujaarij Gamasaaniin jalqabbii gaarii ta'uu kaasuun Itoophiyaanota miiliyoonaan lakkaa'aman waraanichaa miidhamaniif boqonnaa guddaa ta'a jedhaniiru. Gamtaa Awurooppaatti itti gaafatamaan olaanaa imaan mataa Joosef Boreel immoo waliigalteen waraana dhaabuu waaraan akka gahamuuf waliigaltee Leembiroos akka barbaachisan dubbataniiru. James Cleverly barreessaa ministeera dhimma alaa Ingilizii yoo ta'an waliigalticha waraana kaaba Itoophiyaa goolabuuf waliigaltee murteessaa jechuun ibsan. Qaamolee waliigalticha keessatti gahee isaanii bahatan gamtaa Afrikaa, Keeniyaa fi Afrikaa kibbaas dinqisiifataniiru. Biyyi isaanii Ingiliz adeemsa waliigaltee marichaa deeggaruuf qophii ta'uu ishees beeksaniiru. Pirezidaantiin Keeniyaa duraanii Uhuru Keeniyaattaas furmaanni waaraan kan argamu marii siyaasaa fi wal danda'uun ta'uu eeranii Itoophiyaa tokkummaafti arguu akka fedhanis ibsaniiru. Raashiyaanis waliigalteen nageenyaa mootummaa Itoophiyaa fi wayyaanee gidduutti taasifame nagaa fi badhaadhina Itoophiyaaf bu'uura kan kaa'u ta'uu beeksifteetti. Oduu wal fakkaatuun biyyoonnii fi dhaabbileen hedduun
hojirru ulu waliigaltichaaf deeggas akka taayisan ibsaa jiru. Kanneen keessaas Kaanaadaan waliigaltee nagaa kana deeggaruuf qophii ta'uushee karaa ministara dhimma alaashee beeksifteetti. Ministeri dhimma alaa biyyatti Meelaani Joolii waliigaltee gahamee mootummaan Kaanaadaa akka dinqisiifatu eeranii waliigaltichi nagaaf tasgabbii Itoophiyaa eegsisuuf murteessaa ta'uu kaasaniiru. Ministeerittiin waliigalteen nagaa mallatteeffame akka milkaa'uuf Kaanaadaan gahee mataashee bahachuuf qophii ta'uu kaasaniiru. Ministeri dhimma alaa Turkiis ibsa walfakkaataa baaseera. Koomishinar Gamtaa Afrikaa Muusaa Faakii Gamasaaniin waliigalteen mootummaa fi wayyaanee gidduutti taasifame itti fufaa akka ta'uuf akka deeggaran ibsaniiru. Ministeri dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Biliinkan Gamasaaniin mariin araaraa karaa Gamtaa Afrikaan mootummaa Itoophiyaa fi wayyaanee gidduutti gaggeeffame milkaa'inaan xumuramuusaatti akka gammadan ibsaniiru. Hojiiwwan waraana dhaabuu, deeggarsa namoomaa fi deebisanii dhaabuu hojjetamu hunda Gamtaa Afrikaa waliin ta'uun Ameerikaan deeggarsa ni taasifti jedhaniiru. Itoophiyaan michuu istiraatejikii waan taateef guddina waloof ciminaan walta insaanii hojjennaa jechuun Chaayinaan ibsiteetti. Chaayinaatti ambaasaaddara Itoophiyaa ambaasaaddara Tashooma Toogaa ittaanaa pirezidaantii waldaa biyyoota michummaa uummata Chaayinaa ambaasaaddara Jiyaan Goliin haala biyyoonni lamaan walta insaan hojjechuu danda'an irratti mari'ataniiru. Marichaanis ambaasaaddara Tashooma hojiiwwan deebisanii dhaabuuf ijaaruu Itoophiyaan gaggeessaa jirtuuf Chaayinaan deeggarsa gochaa turte cimsitee akka itti fooftuuf gaafataniiru. Kana malees ambaasaaddara Tashooman mootummaan Itoophiyaa bu'uuraalee misoomaa waraanaan miidhaman deebisanii ijaaruu fi buqqaatota deebisanii dhaabuuf tattaafachaa jiraachuu ibsaniiru. Gama kanaan Chaayinaan deeggarsa barame akka taasiftuu amantaa qaban ibsuun mootummaan dhaabbilee deeggarsaa waliin ta'uun deeggarsa dhaqqabsiisuusaa cimsee akka itti fufuu ibsaniiru. Ejjennoo Chaayinaan Itoophiyaan rakkoo keessoo ishee akka hiiktuuf agarsiifteef mootummaan Itoophiyaa dinqisiifannaa akka qabus Chaayinaatti imbaasiin Itoophiyaa beeksiseera. Ambaasaaddar Jiyaan Gamasaaniin Itoophiyaan michuu istiraatejikii waan taateef guddina waloof ciminaan walta insaanii hojjenna jedhaniiru. Oduu biyya alaatiin immoo Raashiyaan waliigaltee qamadii Yukireen karaa galaana gurraachaan gabaa addunyaaf geejibsiisuu keessaa baatus deebi'uu ishee beeksifteetti. Jaarsummaa Turkii fi dhaabbata mootummoota gamtoomaniin biyyoonni lameen qamadiin Yukireen gara biyyoota hanqinni nyaataa jirutti akka deemuuf waliigalanii turan. Haa ta'u malee Moskoon Yukireen carraa banametti fayyadamuun dooniiwwan Raashiyaa haleelaa jiraachuu ibsuun waliigalticha keessaa bahuu beeksiftee turte. Yukireen garuu himannaa kana fudhanne. Raashiyaan gamasheetiin hanga Yukireen carraa kanatti fayyadamuun miidhaa geessuu dhaabdutti gara waliigaltichatti hin deebi'u jechuun ibsaa turteetti. Amma garuu jaarsummaa UN fi Turkiin Yukireen lammata gocha akkasii akka hin raawwanne mirkaneessuu ishee raayyaan ittisa biyyaa Raashiyaa ibseera. Haaluma kanaanis gara waliigaltichaatti akka deebite beeksisuu ishee dhaabbanni miidiyaa Rooyters gabaaseera. Waliigaltichaanis qamadii fi oomishaaleen qonnaa Yukireen karaa galaana gurraachaan gara biyyoota garaagaraatti daangaa tokko malee kan deeman ta'a. Oduu biyya alaa kan biraatiin immoo Kooriyaan Kaabaa guyyaatti misaa'ilota 23 dhukaasuun ishee gabaafame. Kooriyaan Kaabaa kana kan raawwattes Ameerikaa fi Kooriyaan Kibba shaakallii waraana humna qilleensaa waloo erga taasisaniin booda. Kooriyaan Kaabaas shaakallii waloo biyyoota lamaanii kanaan boodatti hin dhoksu kan jettee turte yommuu ta'u kanaafis tarkaanfilee akeekkachiisaa fudhachaa jirti. Kan hordofuunis guyyaa tokkotti qofa misaalotti 23 fageenya dheeraa kan dhukaasti yommuu ta'u kanneen keessaa tokko qarqara galaana Kooriyaa Kibbaatti bu'uunsaa gabaafameera. Ameerikaa fi Kooriyaan Kibba gocha itti gaafatamummaan qabne jechuun balaaleffachuu isaanii Rooyters hubeeffachuun alaayin gabaaseera. Kooriyaan Kaabaa fi Kibba daangaa galaanaa wal falmisiisaa irratti walitti dhukaasuu isaanii hordofee biyyoota lameen gidduutti waraanni ka'uu akka danda'u gabaafamaa tureera. Egaan hordoftoota keenya qophiin tibbana miidiyaa irraa torban kanaaf qindeeffanne kana fakkaata.